qabatteetiin jirta galaane. ቆይ በነችሁ ይሰራል አንገሳ Oppilinki gara ijoolleen kuuwwan. Oppilinki godha inshallah hangatanii. ها؟ مجانا سليط. أنا بوي سنين إنجني برمجاها الرافدين سنجري مدي. مودين تقبضت مليتاتي سشات وغلطو. كروف مكان كيتي في سمو كيكي سمودي قبضت ملكني لأنه أكا ديبين إنجر أرغتير توانتي فكما غافيس تتاي تجراچا جرتا. أتاقينيو. أيه. مسي. Masih masih wabola ni jirta silkii bira akkam nayyaa bareedduun sirra galata rabbii jajjabaata sirra nagaadha ayyee nagaa jiraachuu kaa hunda caaluudha Gaaffii gaafatamaa jiru ageetteerta mire irra deebi'uun nan barbaachisu. Akkan silaalutti kiristaanadha. Ayyee. Akka macaafaatti kiristaanummaan amantaa ta'uu isaa ragaadha. Ragaadha. Ragaa naa kennin jedhe. Inni sirriidha amma ragaa malees akkamitti deemna reedoo ta'e yookiin immoo nama akka keetii kanatti muumannaa itti dhiisuu wayya malee. Akeekkachiisaaf diin dagattee lubbuu. Maal abdiin gooftaadha moo? Abbaa qabeenyaati bar. Banne maal ijoollee? Eenyu caala inni laata? Amma dhiisu waa'ee abdii dhiiseedha. Macaafarraa ragaa nuu kennuu hin dandeetta abbalitti kiyya. Lakki sitti muumannaa ittuma dhiisuu wayyaa siin jedhe galtuu akka keechan asirra deemtanii amantaa namaa tuttan kan. Hayyaanatti ni mini ustaas Farhaan galchaa ijoollee as jala jiru na fakkaata. Hayyaanatti ni mini abdiitti himish anatti ni mini. Hayyee abdiitti himish hanganeera mitiire anatti ni mini. Ijoollee eenyu buuse moo ofii buute? Ofii buute isheen kun ni beeksisti waan ta'eef asirratti namni nama buusu ni beekama. Ilaa nama tokko quba itti qabuun dura rakkinni namni sanii maalidha jedhaa hubadhaa. Namni tokko amantaa kiristaanaa bahuu keessan dura namni kun maal barbaade maal dhabe amantaa kana keessa bahee jira. Maaliif ofii keessaniifuu kan deebiin arganne nama tokko amantaa keessanitti deebisuudhaaf jibbaa arrabsuu fi qeequmsarraa jalqaba ofuma keessanii ofitti araaramaa. Nama amantaatti araarsuun dura ofuma keessanii namummaa keessanii ofuma keessanii ofitti araaramaa. Gaafa sana moo namatti isin tartan jechuudha. Yoo keessi kee ofii keessaniifuu tasgabbii isin hin qabaanne yoo deebii dhabdan amantaa jechuun waan guddaadha. Duuba akkamitti dandeetti maalitiin namatti taruu dandeettan? Hin dandeettanii bara. Sumayyaan maal dhabde amantaa kana keessa baate waan jettanii fakkeenya wanni dhabee isin biraa beekinu waa hedduu jira. Waan ani dhabe san namoonni hin beekne illee yaa hubatuufan. Amma gariin namaa kiristaanummaa sagalee deddeebisa maayitii qabataa. Sabboontu maayitii qabataa. Sabboontu buusa maalish ni jeeqa bilbilishee moo isa faanidha. Buusina akkam jirtu nagaa jirtu? Obsi qasqas godhi motora. Zaama jira qasqas. Ani fakkeenya akka sumayyaatitti an jibba isiniif qabaadhe yookaan kiristaanummaa nan jaaladha osoo hin taane amantaa keessa isiniif kabaja. Laakiin sumayyaan maal dhabdee fakkeenya kiristaanummaa keessaa baate. Ana bichaa miti ka kiristaanummaa keessaa bahe namoota hedduu keessaa bahee jira. Laakiin maaliif hin dhabnee keessaa baane beektanii? Yesuus ilma namaa ta'uu, inni ergamaa ta'uu, Waaqayyoon isa erguu, inni Waaqayyoon qabaachuu, inni akkuma keenya nyaatee dhuguu, inni akkuma keenya dubartiirraa dhalachuu, inni akkuma ilma dhiiraa kamuu
qaama hundaa qabaachuu. Kiristaanummaa immoo amantaa akka hin taane wanti kiristaanummaa jedhamu amantaa osoo hin taane barattoota baawulos jira ijoolleen keenya jira kanaa ofiifuu as ta'eche waa ijoollee dubbatti. Gadi buusaa mana jala dubbatu gadi buusaa. Ammaan booda uffinni isiniif hin taasisiin. Kiristaanaa yoo dhuguma. Ortodoksii waan jedhamu immoo amantaa akka hin taane hin jiru. Macaafa hin dubbisan. Kamittan taate sobeetiin isin faana jiraadhare. Sobee jiraachuu hin barbaadu waan ta'eef dhabee wantu lubbuu tiyyaadha keessaa bahe maaf na jibbitan. Ortodoksii waan jedhamu macaafarra hin jiru. Jechi qeesinnaan jiran amanuu hin danda'u kaa. Yoo macaafarra jiraate fidaaniin amana. As kennaa ragaa fidaa. Ana bicha miti namoota baay'ee amansiisachuu dandeettanii. Bareedduu keewwaati nuuf fide quraanni quraanna amantii kan jiratti. Akkasii namni tokko hanqinni ilma namaa sanaa maal inni jedhaatini hubadhaa maal dhabeedha. Kana barbaada deemtee dhiira barbaada deemtee birrii barbaada deemtee maal isin hin qabdanii? Birrii soo ta'e haftaamii meeqa jira kiristaan? Dhiira soo ta'e bareedaa meeqa jira achi keessa? Rakkina sanaa osoo hin taane rakkinni kenna gaafii isin gaafanneef yeroo achi keessa jirtanillee deebii nuu kennuu dhiisuu. Yoo as dhufne moo dhugaa qabannee dhufnee dhugaa isinitti himne nama qeequu ila sooftii lafarraa fixxanii harka keessaniin imimmaan xaragattan malee hanganani lubbuun jiru rabbitti isin waamuu hin dhiisu. Ajaja keessan osoo hin taane ajaja rabbii kiyyaan qaban. Yoo barbaaddan ibsaa cabbattan malee osoo hin jaalatin akka heerasitti osoo gaddisinitti marraramu itti gadi dhugdallaan la'innahu asirra baatanii yoo na arrabsitanillee dhugaan maal akka taate ni beektan. Dhugaa jirtu moo akka heexoosu sunitti hadhaa'u itti gadi dhugdan jechuudha. Ammallee osoo na arrabsitanuu dhugaa jirtu numa fudhattan ni barattan. Ammallee kiristaanummaan amantaadha amantaa miti. Erga amantaa ta'e masrajaa fixuun bakka ragaan barbaada. Erga amantaan taane ana amantaa miti jedheera. Ortodoksii waan jedhamu macaafa keessayyuu hin jiru. Jira taanaan ragaa fidaa arraba dhiisaa. As kennaa ragaa naa kenninaan anillee isinirraa bilisa. Bakka allaqe kana qofan barbaada. Amma sitti gallakkiseera laal. Ijoolleen taasisaarra jiran sitti gallakkiseera. Oofeete fiidi yoo fiidha dabala geessuuf jecha bukeessa. Ira jecha deebitanii amantaa keessan Sudah ijoolleen masaraa ijoolleen. Halo. Yuusa wayii tortora. Hey. Deema kiufiki. Me ani kan jedhu keessan ijoo hin jiru akkami mana maal maqaan isaa isa tokko geessanii kan keessan dhiira. Iddootti sangaadhaaf. Nuti fokkisaan qabnu bareeda malee. Wayi iddootti sangaadhaaf fardatuman sana geessanii kan keessan dhiira. Achi geessanii tumsiisanii. Fokkisaan qabnu nuti. Kabaja naasaa wallahi. Kabaja naasaa diraa keessan. Lafti Ramadaan ennee isin qusataa irraa kabaja naasaa asuutuma hidhaati tole. Gaaffii gaafatamtan deebisuu yoo dandeessan deebisa. Yoo hin dandeenye immoo bakka itti akka ijoollee warra miliqaa jiran sana itti miliqaasin illee itti ijadhaa shan ijadha. No gaaffii gaafachuun alatti namaa deebisaniiti. Ishiidhaan uyyukkoo mee ati quraanni ani amantiidha kan jedhu fidii yennaan hin didde bara. Namni osoo gaaffii nama gaafachuun. Isa anas si deebisa rakkoon qabu. Gaaffii gaafatte deebismee ifee baqaata. Ati gobaziidha bakka ifeen hin deebisti. Bakka ati kan shi deebisiti. Gaaffii naani amma fakkeenyaaf pheentedha ragaan koo Yesuus Kiristoos kara lafaa dhufuu isaatu iyyuu anaaf kuni ragaadha. Ragaa kana caala maalii qaba? Kana nama hin jiru. Lakki. Yesuus akkana ta'uun anaaf ragaadha hin jedhamu kwa. Akka amantii keenyatti akka nuti amannetti bara akka isin amantanitti osoo hin ta'in akka nuti amannetti. Akkana taanaan ragaan qabdan